Waaqayyo isa kam? Nagaa Waaqayyo Waaqa jiraataa isa Waaqaaf lafa uume. Thank you. Nagaa Waaqayyo jiraataa siif illee haa ta'u. Ameen. Nagaa miti gaaffiin keessan isan jalqabaa isheetii amma dhumaatti. Kanaaf gaaffiin si gaafadhu dirriba. Abeet. Amma kan kiyya Abdulaziz Sharafuuti. Walaa barru jalqaba. Eeyyee, ani immoo Dirribaan jedhama. Kun akkuma asirraa argamu maqaan koo guutummaatti asumarra jira. Dirribaan jedhama. Amantaan kiyya Islaama dirriba. Kan kiyoo? Kan kiyya immoo Kiristaana yookiis immoo Pheenxee Pirootestaantii isa jedhamu sana. Kiristaana. Ani amantaa Islaamummaa ragaa guutuu akka inni qabuttiin amanaa. Maaliif jennaan Rabbi Quraana keessatti bismillah sadaffaa amantaan fudhatama qabu Rabbi biratti Islaama qofaa jedha. Akkasuma bismillah sadaffaa ayata 85 irratti illee namni Islaamummaan alatti amantaa biraa barbaade jedhe amantaan sun isarraa hin fuudhamu. Amantaa fudhatama qabu miti amantaan Islaamummaan ala jiru jedha. Akkasuma Quraana keessatti amantaan Islaamummaa akka amantaa raajotaa amantaa ambiyootaa ta'e dubbata. Tokkoffaa Quraana keessatti Islaamummaan akka amantaa ta'e dubbatameera. Lammaffaa irratti immoo akka amantaa fudhatama qabu yookaan amantaa Rabbi ilma namaatiif filate ilma namaati jaallate ta'uun dubbatameera. Sadaffaa irratti immoo amantaa raajotaa yookaan ergamootaa ta'uunsaa dubbatameera. Ati amantaa kiristaanummaa kanaaf ragaa qabdaa? Kiristaanummaan amantaa ta'uudhaaf jalqaba. Eeyyeen ragaan qaba. Meenuu fidi macaafa irraa kiristaanummaan amantaadha. Eeyyee ragaan sun immoo obboleessa koo Waaqayyo si haa eebbisu carraa kana naaf laachuu keetiif jalqaba irratti guddaa galatoominsiin jedha. Kutaa macaafa qulqulluu obboleessi keenya Piroofees Shaambal Siilaatee ture silaa ani immoo waan tokkon jala muree sitti himuu barbaada. Amma anis hubachuudha kanan qabu, atis hubachuu kan qabdu. Amma maqaan nama fayyisu gaa sa'aatii kana maqaan nama fayyisu maqaan nama fayyisuu danda'u hojii keetii fi amantii kee akkamitti amantii kee akka qabattee fi barbaachisummaa amantii sanaa immoo akkamitti akka eegdedha. Mee waan tokko sitti hima. Na dhaggeeffadhu. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa yoo ati fedha qabaatte iddoo lama sitti agarsiisa. Gaaffii ta'e tokkos gaafattee turte sida ijaa ta'e. Kallattumaan ragicha naa deebisi waan biraa gaafa waa'ee miilaa isin gaafatan waa'ee mataan deebisina. Gaafa waa'ee garaa isin gaafatan waa'ee miilaan deebisina. Kallattumaan gaaffii nan si gaafadhe hubadhu. Jalqaba irratti ni jiraan aan jette. Kiristaanummaan amantaa jedhu ni jira waan jettee na dhaggeeffadhu shitas gabbaayetis na dhaggeeffadhu yaada koo karaa sii ta'uu fudhadhu yoo siin taane ta'e immoo deebiin kennan qubsineen an jetta dhumarra wal jala naasof nuga. Mee jalqaba irratti tokkoffaa Xiimotewos boqonnaan 2:5 irra kan jiru siifan dubbisaa ayaataan akkati na dhaggeeffattu immoo jaalala Waaqayyootti si gaafadha. Waaqayyo tokkicha inni gidduu dhaabbatee Waaqayyoo fi nama walitti fidus tokkicha. Elaamma dhaggeeffadhu. Waaqayyo tokkicha inni gidduu dhaabbatee Waaqayyoof nama walitti fidus tokkicha. Inni immoo Kiristoos Yesuus isa nama ta'ee mul'atedha. Kiristaana ta'uu keetii fi ragaa maal qabdaa? Kiristaanni amantaadha kan jedhu macaafa qulqulluu keessa jiraa'oodha gaaffiin kee. Sanaafi Kiristaana jechuun Kiristoosiin faana kan bu'ee karaa gooftaa Yesuus Kiristoos irra bu'ee gooftaa Yesuus Kiristoosiif duuka buutu kan ta'e hundinuu Kiristaana jedhama. Gooftaan Yesuus Kiristoos immoo kan na duuka bu'u jireenya bara baraa argata. Ani karaadha, ani dhugaadha, anaan malee gara abbaa dhaquun hin danda'amu ijaa jedhee fi karaa ituu natti immoo Yesuus karaa ta'uu isaatu natti immoo ani karaarraa baduun qabu. Kanaaf Yesuus inni ani karaadha jedhe kuni karaadha jedhee ergi natti hime
anis karaa ijaan barbaaduuf Kiristoos kana faana bu'ee gara jireenya bara baraa yookiis gara mootummaa Waaqayyoo isa waaqarraatti karaa Yesuus kana galuudhaaf ani kiristaana ta'ee Kiristoosin hordofee kiristaana ta'eera. Sanaaf amma wanti nuyi hubachuu qabnu ituu maqaatu nama galcha ta'ee wantoota baay'eetu jira ture. Garuu amma wanta taargeettii godhachuu hin qabne obboleessa koo jaalalaa wanta sitti immoo hojii keenya nu galcha mootummaa Waaqayyootti yookiis immoo hojii keenyadha malee kaayyoon koof kaayyoon keennin asirratti walitti dubbannu kunis jireenya mootummaa Waaqayyoo isa bara baraa argachuudha yookiis immoo mootummaa Rabbii isa jennu sana jechuudha. Sanaaf mootummaa Rabbii kanatti galuudhaaf immoo ani maalan gochuu qaba ati maal gochuu qabda hojii qajeelaan nu galcha. Amma ani amantii fuula dura qabadheef mootummaa Waaqayyootti hangana miti. Maanni amantii ida'uu hojii walqixa mootummaa Rabbii. Kanaaf mootummaa kanatti immoo karaa kam galama? Ani karaadha karaasa jedhe kana. Ani dhugaadha karaasa jedhe kana. Ani immoo barsiisaa keessani ani Waaqayyodha karaasa jedhe kana galama. Sanaafin ragaa godhadhee kutaa obboleessi koo sila kennetti dabalee kutaa kana kanaafan sii kenne. Waaqayyo tokkicha kan isa gidduu fi nama gidduu walitti dhaabatee araarsus tokkicha innis Kiristoos isa foon uffatee mul'atedha jedha. Waaqa akkasiitiin siin jechuu barbaada. Dirriba gaaffii kiyya dhiisteetis bakka biraa kaattee awwannan si gaafadhe gaaffii kiyya kallattiidhaan hin jiraa fi hin jiruun nama galcha. Hin jira taanaan ragaa baafama, hin jiru taanaan wanni cannaqamtullee hin jiru. Kallattiidhaan ragaan si gaafadhee kiristaanummaan amantaadha ka jedhu. Akka islaamummaan amantaadha jedhee dubbatame Quraana keessatti dubbatame kana kiristaanummaan amantaadha ka jedhu ragaan jira macaafa keessa. Kana wanna si gaafadhe amantaa kiristaanaa yookaan kiristaanummaan amantaadha ka jedhu. Kana kallattumaan osoo na deebistee gaariidha. Isa kaan waa'ee Kiristoos waa'ee maalii kiristaanummaa eenyutu isin moggaase kiristaanummaa eenyu isin filate itti dhumna isa rakkoon qabu gaaffii lammaffaadha. Ekkoo sitti maan jira ka amma koo taargeetiin ati barbaaddu koo waa'ee jiraawoo amantaan kuni amantaadhaayi jechaa jirta. Eeyyee amantiidha. Eenyutu isin itti mee gooftaa Yesuus Kiristoos isa Waaqayyo ta'ee isa kunoo dhufee kiristaanummaan amantaadha bakka jedhe sana naa baasi. Kiristaanummaan amantaadha bakka jedhe kallatti waan isin gaafachaa jiru ragaa argitame kiristaanummaan amantaadha bakka jedhe sana naa baasi. Sittima amma mee kaayyoon kee la gaaffii keetiif kaayyoon keenya mootummaa Rabbii miti leenca ko. Waa'ee mootummaa Rabbii inni rakkoon qabu waa'een kaayyoo keenyaas rakkoon qabu waa'een kaayyoo keenyaan rakkoon qabu. Gaaffii si gaafadhe amantaa Rabbiitti amantaa mootummaa Rabbii nama galchu jechuu keetiiti. Lakki amantaa kiristaanummaan amantaadha ka jedhu kiristaanummaan amantaadha ka jedhu evidensii macaafarraa ragaa guutuu kiristaanummaan amantaadha waan jedhu yoo jiraate naa kenni yoo kallattii kanaan hin jiru akkanatti dubbatamee jira malee kallattiidhaan kiristaanummaan amantaadha ka jedhu hin jiru yoo jettes naa ibsi. Waaw kunoo koo sitti maan jira laalemma. Kiristaana jechuuni maal jechuu akka ta'e anis sitti meeraa obboleessi koo shaambalis sitti mee ture. Kiristaanummaadhuma jechi jedhu maalirraa dhufe isa jedhu anis amma sitti meen ture obboleessi koo sitti mee. Oriijinii jechaa si gaafachaa hin jiru. Oriijinii jecha kiristiyaan jedhu kana oriijinii isaa si gaafachaa hin jiru. Wanni si gaafachaa jiru kiristaanummaan amantaadha ka jedhu. Waa'ee oriijinii jechaa itti deebina sun jechamatti deebina. Jechamatti deebineetiyyi jechi kun eessarraa fuudhame. Jechi kamuu mushtaqaata qaba bootaa irraa fuudhama oriijinii qaba jechuudha. Oriijinii jechaatti deebinee isa baasuu dandeenya. Isa kanaafi dirriba wannan si gaafadhe. Kiristaanummaan amantaadha ka jedhu bicha na baasee waan biraa dhiisin. Laalatammaa wanta namni sitti mukallattiidhaan hin hubattu yoo ta'e fayyaa yeroo keenya guguu ta'a obboleessa koo laalammaa nuni jaalalaan walitti yoo dubbanne atis na hubattee yoo anis si hubadhe hin wayya. Amma ati waan hubatte natti himtaa ani waan an hubadhe sitti hima. Atamma ragaa iddoo sadii wayii musliimummaan akkasii musliimummaan akkasii musliimummaan akkasii jettee natti maa jirta. Anis okee jedhee si fudhadheera. Akkuma sana anis waanan sitti himu
dhugaa wal hubachiisuudhaaf yoo ta'e, atis dhugaa na hubachiisuuf, anis dhugaa si hubachiisuudhaaf yoo ta'e, hammamillee yoo ta'e waan sitti himu kana na hubachuudhaafi na dhaggeeffachuu qabda. Oriijiniis haa ta'u naa ibseera taanaan fudhachuun dirqama keeti. Sanadha jechuudha. Waan isi gaafa deebistee waan biraa yoo deebiste akkamitti sirraa fudhatama dirriba. Waan isi gaafadhe sana kallattiin si gaafadhe biti kallattumaan na deebisuu qabda. Injira taanaan na deebista, injiru taanaan isin jiruu deebista homaa rakkoon qabu. Kallattiidhaan kiristaanummaan amantaadha ka jedhu macaafa keessa jira jedheen si gaafadhe. Injiru jedhi na deebisi. Waa'ee oriijinii jechaatti deebina rakkoon qabu. Kiristaanummaan nama Kiristoosiin hordofudha waan ta'eef kiristaanummaan amantiidha eeyyama jira. Bakka waa'ee jechaatti deebineeti. Jecha kiristaana jedhu kana hiikuu oriijinii isaatti deebinee gaafa jennu isa dhaqa. Ishi kiristaanummaan amantaadha ka jedhu bicha raganaa fidinsin jedhu. Amantaa jechuun si jammar maal jechuudha? Akka keetti akka hiika mataa keetitti maal jechuudha? Believe in the worship. Amantaa jechuun believe in the worship. Religion. Bakka ekkoo ergii kana ta'eeti. Yookaan gabbaruu. Koo sanaafika na duuka bu'aa jedhe karaa koorra bu'aa namni ana duuka bu'u namni karaa deemu jireenya. Hiika amantaa si gaafachaa jiran. Hiika amantaa si gaafachaa jiran. Hiika amantaa si gaafachaa jiran. Nama Kiristoosiin hordofe kiristaana waan ta'eef amantaadha ka'eeyyii amantaan amantoleessa. Amantaatti soorumni akka gootonni sitti galu nan beeka. Garuu wanni si gaafadhe dirriba. Kiristaanummaan amantaadha ka jedhu bicha na baase ragaa. Goolii maali natti galchita? Ilaali dhaggeeffadhu gaa. Goolii amma wantichi waa'ee gooliif abbaa gooliin itti galu rabbiyyuu beeka innumta xiindinetti kun iyyuu beeka abbaa gooliin itti galu. Amma isini andaa'um gaafii xaaqaa wayyuu kakkaasaa turte sila garuu siifan qabaddan. Yaa'u hammasa siin ibsu garuu kutacha akkati qabattuun siif ibsa. Wangeela waan jiru dirribaa jalqaba kiristaanummaan amantaadha jechuun jira moo hin jiru? Ati laa baay'ee taragaaggoftee nama naasudha. Namatti tola. Nama waaqayyoo isa sirrii ilalaati. Kiristaanummaan amantaadha ka jedhu jira moo hin jiru? Sitti maan jira? Jira taanaan sitti maan naa baasi ragaa. Waan biraa naa sitti maan jira kaa kunoo akka jedhu. Ishuma kana qabante liqimsa bishaanitti fudhadhuudha akka jedhu waaqayyo tokkicha inni gidduu dhaabate waaqayyoo fi nama walitti fidus tokkicha innis immoo Kiristoosii jedha. Ani kiristaanummaa kanan fudhadhe Kiristoos irraati laabboleessa koo. Kanaaf kiristaanummaan qabu xiqsii sana yoon si gaafadhe innis si joonjessa adaraa waan biraa keessa hin deemin. Awwaan si gaafadhe tokkitti kiristaanummaan amantaadha moo amantaa mitiin si gaafadhe? Amantaadha. Hin jiru jennee bira dabarru? Akka gootu way wal hubachiisne wal biraa deemnu amma namummaattis akka wal qabanyu yaa beekamaadha. Sin kabaja na kabajja. Maaliin godhame taanillee sin kabaja baay'ee tole malli kee ilaa tokkoffaa irratti kallattiidhaanii kiristaanummaan akka amantaa ta'e wanni macaafa keessaa dubbatu wanni ibsu tokkolleen hin jiru. Kana bira dabarra. Ishi isin immoo amantaadha jettanii fudhattaniittu. Amantaadha jettanii baadhattanii deemaa jirtu. Amantaadha jettanii itti amantanii deemaa jirtu fudhattanii jechuudha. Ishi eega amantaadha jettanii fudhattanii kiristaanummaa kana eenyu isinii filate jennaan fudhattani. Eenyu isin moggaase? Eenyu isinii kenne? Eenyu isinii filate? Waaqayyooti isinii filate moo Yesuus Kiristootu isinii filate kiristaanummaa? Kiristaanummaa gaafiin kee kusanuma wajjin tokko beeku. Gurannee bira kundeerra isa kaan. Inni kan akkan jirre barree sirraayis shaambeerraayis homaa takka dhabnee bira kunneerra. Eeshi kiristaanummaa eenyu isinii filate? Kiristaanummaa isin ittiin of waamtanii deemtan kana waaqayyotu amantaa kana isinii filate moo? Yesuus Kiristoosu isinii filate moo isintu walgayiidhuma qopheessee walgayii sanaan amantaa akkanaa moggaafanna jedhanii ofitti baastan moo nama biraatu immoo isin arrabsuudhaaf isinitti baase? Akkami? Yookaan isin faarsuuf? Kiristaanummaa namni namaan filatu obboleessa koo. Kiristaanummaa anatu filatee duuka deema. Egaa sila ati namanni malee yaa hin hubanne malee waan tokko sii kaasee ture. Isaati filattee miti ati hin filatta dhugaadha. Waan barbaadde filattee hordofuu dandeessa. Waan barbaadde filattee itti amanuu dandeessa. Kiristaanummaan dhugaadha. Amantaa kiristaanummaa qabadhaa jedhee ka biyya lafaa kanaaf kiristaanummaa filate Waaqayyo moo
Yesuus immoo eenyuun siin jedhe. Kama kiristaanummaa kana fide eenyunni? Yesuus takka jedhe leenca koo. Ana karaan jedhe, ana dhugaan jedhe, ana jireenyi jedhe, anaan malee gara abbaa dhaquun hin danda'amu jedhe. Ani immoo gaafan deebi'ee dhufu gonfoo jireenyaa bara baraa isinii fideen dhufaa. Kanaaf namni na hordofu hundumtuu mootummaa Waaqayyootti akka galu nutti hime. Sanaafan Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sababiin duuka bu'eef, sababiin itti amaneef ani kiristaana ta'ee ofii kooti immoo kiristaanummaa kana qabadhe. Anatu filate inni natti hime, ani immoo duukan bu'e. Waaqayyo wayi karaa lamatu si dura jira. Atumtiyyuu karaa lama si dura jira. Tokko karaa sana situ filata. Karaa badiisaa, karaa jireenyaa. Karaan gara badiisaatti geessu boochoodha jedha. Karaan gara karaa mootummaa Waaqayyootti geessu immoo karaa jireenyaatti geessu immoo qallaadha, dhiphaadha jedha. Sanaaf karaan si dura jira. Garuu kan filatu si'idha. Sanaaf kiristaanummaa kan filate ana. Ani karaadha kan jedhe, ani dhugaadha kan